Gaa'elli ishiidhaa kun gartee diigamuudhaaf qarqarra ga'e jechuudha. Osoo gartee fittee heerumtee jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Asubraa, hundi keessan bakka jirtanitti nageenya Rabbii isin barbaadu. Dhufee kun Adaamaan jiraaraan tana. Adaama dhufee Saayidoo waan kana ta'e hin beekne, bilbila isaa numaan dawwalaa numaan dawwalaa. Bilbila isaa cufaadha jechuudha. Maatiifillee dawwalee maatiin nu bira hin jiru naan jedhani, waan ta'e wallaahi hin beekne. Ayyuufillee dawwalan ture, mucayyoofillee gartee gaa dirqama ta'e eegateefu yeroo maali jee dawwaleefin ture. Isiin xiqqisho na dhukkubee jira, na dhukkubaa jira. Ani bakka biraatiin jira. Wal quban qabnu naan jette, ammaa kana bira hin jiru naan jette jechuudha. Dubbiin Saayidoo tuni jabaattee jirti. Namni haajaaf dhufee wayin sirreeffadhaa jee biyya namaatti yeroo dheeraa laffee dhufee, asitti yeroo biyya galummoo waan biraa keessa galee jira. Dubbiin Saayidoo tuni dhugatti hedduu nu yaachiftee jirti. Hedduu hedduu nu yaachiftee jirti. Maatiinis, maatiin gartee as jiran illeen hedduu yaaddamanii jiranii. Hundaafuu Rabbi isaa gargaaru, du'aa godhaa fi Rabbi gargaaru. Rabbiin gartee karaa bareedaa isaa qabu. Balbala isaa yeroo meeqan dawwale? Dawwala dawwala, ammaan tana sa'aatii ani ganama sa'aatii 4tti dhufe, hanga ammaatti jechuudha, hanga sa'aatii amma sa'aatii 7 fi cinaadha. Hanga ammatti asin jira jechuudha. Ittumaan deddeebisee dawwalaa jira, cufa jira. Hundaafuu Rabbi haa gargaaru. Inni biraa mucaa gartee prankii Saayidoo irratti daleessan. Mucaa sanis gaafannaan Saayidoo maal ta'ee jeen gaafadhe dhugaa sanillee jechuudha. Mucaa gartee Saayidoo prankii dalagi jee waan kana keessa isa galchisan jechuudha. Mucaa sana dabalee gaafannaan innis Sumayyaadhaan gartee wal bu'anii naan jeessa, akkas naan jee jechuudha. Silaafuu Sumayyaa duraan wal lolanii jiranii, kun haaraa miti, sii wal dhabsiise. Hayyagaa Rabbi hojii keessa kan geetiin isallee adda baane. Hundaafuu Saayidoon haalli inni keessa jiru haala ulfaataadha. Keessa haala ulfaataa keessa jira. Akkuma agartee kala jennee mucayyoo fuudhiin jeetti himan jiran. Mucayyoo dhibbaan dhibbatti fuudhu qabdaadha. Yoo hin fuune immoo haala jiru mijeessiti, manguddoon karaa tokko isin qabdu jeetti himan turan. Hangammatti waa'ee gartee gama manguddootti wal qabatee waan manguddoon irra geesse hin beekne hangammatti. Manguddoo waan irra geesse hangammatti hin beekne, ifan taane jechuudha. Innis asitti gaa wacii baay'eedha baasa jira. Biyya tanatti beekadhu, gaa wacii takka baasuu eegallaan hin dhaabbattu jechuudha. Manguddoonis gaa waggaa dhuftee sirteessu. Waa hedduu jira kana beektanii mire, waciin biyya teenyatti jechuudha. Takka waa baasuu eegallaan hin dhaabbattu jechuudha. Booda ifumaafuu gartee fuudha maal fuudhaa mikkii hojjetama, gartee huccuu facaasan fiigni shakkan sodaadhaan. Ifa malee na godhaadha. Hundaafuu nuti waan dandeenyu, ani gartee akka nam tokkotti, akka saahibaatti, akka obboleessaatti waan hin danda'u hundaan gartee si biraan jira. Jee gartee itti himan jira, gorsaan jira, itti himan jira, jechaan hin jira. Hundaafuu du'aa godhaafi Rabbiin gartee nagayaan dubbii tana keessa gartee isa baasee karaa maatii isaa Rabbi isaa galchuu, karaa biyya sanii gartee karaa haadha mana isaatiif gartee ilmaan isaatti Rabbi isaa deebisuu jaatii du'aa godhaafi, inni guddaan kana jechuudha. Mucayyoon immoo anillee gartee bilbila isii harkadheetiin jira. Hundaafuu ani gartee waan isuma gargaaruuf ta'e malee waan biratti tana keessa hin galu. Yaadni isiidha immoo na fuudhuu qabaadha ammallee gartee waan isin jettu jechuudha. Istii waan gartee irra geenye walumaan isin biraan hin ga'a. Guyyaa irraa guyyaatti jechuudha, waan gartee keessa jirru isin biraan kan geenyu ta'a. Hundaafuu YouTube channela Sayidoodha jechuudha. Gama Adaamaa Tuubii fi SB babachuu Amaariffaan kan dalagu irra galaatii hordofaadha. Subscribe godhaa fi hordofaadha. Haati manaa isaallee egaa Sumayyaan achirraa qawxi buusaa jirti, lolaa jirti. Silaafuu gaa jaartiin jaarsi gartee akkatti irra fuudhu hin hayyamtu. Sangaruu nama hundaa beeka. Hanga fedhallee maan taane, hanga fedhallee gartee jaartiin jaarsan gartee jaartii lamaffaadhaa siin fuusaa yoo jetteen illee, afaanumaan jettiin malee keessisidha abadan tola jee hin hayyamu jechuudha. San beekamaadha. Isiinis haala addaa keessa jirti. Haala addaa keessa jirti. Sayidoon gartee yeroo gartee na bira jiru saasaadhaan jechuudha, daqiiqa daqiiqaadhaan gartee ijoollee gartee dawwalee jechuudha, daa'imman isaa gartee dawwalee fi himuudhaan gartee wajjin haasa'a, viidiyoo wajjin haasa'a jechuudha. Amma gaa hin beekne kalee. Kalee block na goote nan jeessa dubbisuu didde nan jee. Kalee galgala dawwalee fin ture seedoodhaaf galgala. Nin dhufaan jeen, hayyee kottu nan jee. Sumayyaan gartee bilbilaan na dubbisuu diddee nan jee. Sayidoon immoo ijoollee dubbisuu baay'ee jaalata. Ijoollee wajjin gartee saasaadha. Deeqa deeqaan gartee wajjin haasawaa. Video call wajjin haasawaa yeroo wajjin jirru. Arraan tan immoo bilbilli isaa guyyaa guutuu cufaadha. Hedduu ulfaata dhugatti. Hedduu ulfaataadha. Rabbi haa gargaaru akkuma jenne du'aa godhaa fi kan kanarraa hafe ani isa gargaaruuf, anis Sayidoo gargaaruuf furmaata gartee sadii kanneefin ture. Akkuma beektanii sadii kanneefin ture. Dandeessu fuudhuudha adeeroo. Yookaan immoo isii amansiiftee gartee ifirraa hambisuudha. Isii amansiiftee akkasirraa haftu godhuu. Sadaffaa immoo yoo gartee hajjite naaf dabarsuudha, bakka anaa sirraa fuudha. Kana maaliif akka bultiin isaanii hin diigamneef jechuudha. Akkasii hundaafuu Rabbi haa gargaaru, du'aa godhaaf isin jaa. Wanni jiru kanaa jechuudha. YouTube channelii Asuu Birraa subscribe godhaa, namni gartee subscribe godheen asumaan jechuudha. Viidiyoo like, share godhaadha. Waan jiru hundaa gartee isin biraan geenyaa jechuudha. Waan ajaa'ibaa takkan isin biraan goo fedhee, innis maali? Intala takka lammii Biraazilii, moodelistii lammii Biraazilii, bara dabre jechuudha. Waggaa dabre ifitti heerumti. Nama gartee kiyyaa na kunuunsu hin harkadhu, nama gartee kiyyatti gartee na kunuunsu hin harkadhu jettee ifitti heerumte jechuudha. Jireenya biyya lafa kanarratti waan baay'eedhaan nama qunnamaa, namni lubbuun jiru immoo waan baay'eedha harkas. Arraan tana immoo waan harkarraa waan dubbisnee fi kan dhageenyarraa jechuudha. Intala takka lammii Biraazilii moodelistii cimtuudha. Hordoftoota baay'eedha qabdi. Maqaan isiidha Suleen Keerii jedhamti. Waggaa dabre jechuudha. Bara dabre ifiif ifitti heerumte jechuudha. Namni gartee kiyyaa gartee na kunuunsu waan hin jirreef, waan hin dhabeefin ifitti heerumeette, ifitti heerumte jechuudha. Waan ajaa'ibaati bara. Waan baay'ee dhageenyaa bara. Ifii ifitti heerumte jechuudha. Gaa'ela godhattee ifumatti jechuudha. Yeroo kana ammaan tana gaa'elli isiidhaa kun gartee diigamuudhaaf qarqarra ga'e jechuudha. Osoo gartee ifitti heerumtee jirtu gaa'elli isiidhaa kun diigamuudhaaf qarqara afaan gubbarra ga'e, deemtee gorsaa baay'ee gaafatte jechuudha. Gorsoota gaa'elli sun gartee kan diigamneef nama gorsitoota gartee nama 10 ol gaafattee akka gartee gorsa godhaniif jechuudha. Akkan gaa'ela hin diigamneef gorsa godhatte. Dhumarratti dadhabamee jechuudha. Gaa'elli kana gartee ifii wajjin jiraachuu dadhabdee gaa'elli kun jalaa diigame jechuudha. Yeroo jalaa diigamu ammaan tana ifii wajjin jiraachuu dadhabdee nama biraa, nama gartee biraa kan isii fuudhu barbaada jirti jechuudha. Website gadhiiftee barbaada jirti. Nama gartee na fuudhuun fedhaa jettee, hiriyaa naa ta'uun fedhaa jettee barbaada jirti. Website gadhiiftee jechuudha. Website irratti barreessite jechuudha. Kanaaf namni na fuudhuu fedhu keessaa na dubbisaadhaatti. Namni gartee isii fuudhuu feetan linkii sidhaa gartee sila sirfin kaati irra galaati seenaadha dubbisuu feetan. Nama ifii wajjin walii galu dadhabee akkamitti dhiironni immoo nama biraa wajjin walii galaa? Ajaa'iba bara, ajaa'ibaati. Galatuma ulfaadhaadha. Isin jaalannaa, isin kabajaa. Yaasuu Birraa yeroo hundaa'u hordofaa guys. Viidiyoo like, share godha. Waa'ee Sayidoodha guyyaa guyyaan gartee waan jiru kan isin biraan ga'u ta'a. Nu hordofuun dagatinaadha. Galatuma ulfaadhaadha. Salaamu alaikum.